Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaati. Maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaati. Ilmi kees naan jedhee ilaa haadha keeti. Na biraan dhabamee nanoo mucaa keeti. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaati. Maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaati. Ilmi kees naan jedhee ilaa haadha keeti. Na biraan dhabamee nanoo mucaa keeti. Abdii koon si godhaa deemsa karaa kooti na fuuldura bu'ee haadha uumaa kooti galma ga'umsa koo si sababni koo kanaafan si faarsa ammuma humna koo. Anuu kanaaf kee kanan madalu haadha Waaqayyoo anoo sinanuu. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaati. Maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaati. Ilmi kees naan jedhee haadha keeti. Biraan dhabamee nanoo mucaa keeti. Furmaata kan laatu ilma kee naaf godhu guyyaa dhufaati isaa mirga akka naappo onnee korraa burqaa ulfinnaan siif laadhu armee Iyesuusii Maariyaam ulfaadhu. Anuu kanaafi kanan balalu haadha Waaqayyoo anoo sinaalu. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaati. Maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaati. Ilmi kees naan jedhee ilaa haadha keeti. Na biraan dhabamee nanoo mucaa keeti. Imaanaatu jira maafasii dagadha addunyaa naanna'een gochaa kee dubbadha dugda keetti baattee gammoojjii Gibxiidha yaa durboo sin galuu kun anaaf waadaadha. Anuu kanaafi kanan balalu ana Waaqayyoo anoo si haalu. Maqaan kee silayyuu kakuu dhiifamaati. Maqaan kee silayyuu waadaa dhiifamaati. Ilmi kees naan jedhee haadha keeti. Na biraan dhabamee nanoo mucaa keeti. Elsaabeet dubbattee sagalee ol kaaste haadha waaqaa ta'u kee addunyaaf raggaaste situ anaaf laatee lubbuu kootiif daawwaa.